Ismaa'ilii fi warra Jurhumtu wal dhaqqabe. Jurhum min al-Arabi. Araba. Achirraa deemee Qureeshiin akka inni itti dhaqqabe Qureeshii Arabarraa aasaara kanatu warra ammootiniin Qureeshii dhaqqabe kallattiin walitti haasa'anii osoo hin ta'in aasaarri nabiyyanaa Ibraahim sun ammoo warra Qureeshotiniin kitaabni keessa jiruutu jecha. Aasaara keessa jira waan ta'eef awwaluma aasaaratiin jedhe aasaara nabiyyanaa Ibraahimtu Qureeshiin keessa jiraa jedhe. Jedduu kana nabiyyiin hin jiru waan ta'eef aasaarri nabiyyanaa Ibraahim keessa jiraa jedhe akkamitti jennaan Jurhumii fi ammoo nabiyyanaa Ismaa'iltu wal dhaqqabe warri Jurhumiif. Jurhum Araba. Qureesh illee Araba irraayyi. Maarree kanaafuu kallattiidhaan warra Qureeshiititti himee osoo hin ta'in aasaarri nabiyyanaa Ibraahim akkasitti ga'ee Ismaa'il nabiyyi nabiyyi jechuun shari'aa isa duraatiin haaromsi jaddadi jedhamee nama ergame shari'ama nabiyyanaa Ibraahim kana suufa kana Qureeshitti himee akkamitti hime kallattiidhaan ittiin qaraan irra dhufee Jurhum irra dhufee achii warra Qureeshaa ga'ee siin jenne hoodhu. Salaam alaikum. Okay, dhaabbadhu. Suuraa Yaasiin aayata 7ffaa irratti Qureeshii akka Nabi Muhammad dura alayhi salaatu wassalaam ergaan ittiin dhufin Qur'aana nuu himuuti jira. Qaceeloo Wonderful. Qaceeloo Wonderful. ragaa Naqara ammoo naqare. ragaa waan sanii litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Naa dhiisi tafsiira. Naa dhiisi tafsiira ishii. Naa dhiisi tafsiira isaa sii galcha. Wonderful. Baga fidatte. Atuu dhiira wallahi. Si adannaqe an bakka tana fidatu. Litunzira qawman. Maa maa inni maa atti miimiin achii miim. Deem gurbaa garas. Miimiin achii. Caqasi. Wonderful baga fidatte. Warra Qureeshaa kana naziirri itti zamana kalutti. Kalutti. Garuu aasaarri keessa jira kitaabni keessa jira jechuu wonderful baga fidatte. Litunzira qawman maa maattiin masdariyyaa moo maal jechuu keessatti haasawa jira. Garuu dubbiin bareenni warra nabiyyoonni ittiin dhufne zamana kaluu keessatti jecha. Garuu hoo kitaabni keessa jira jecha aasaarri. Waaw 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 siyyuu adannaqe. Kitaabni keessa jira. Dhaabbu sheekaa roobee na adannaqe siin hin jenne habiiban achuma dhaab muut godhadhu akkumaa muut godhadhetti akkumaa muut godhadhetti yaa billaahi alaykum na dhageeffachaa jirtan. Kitaabni nabiyallaa Ibraahim dinniina namaan tahu na dhageeffadha. Kitaaba nabiyallaa Ibraahim santuu Usmaa'il Qureeshi geessee je'e kitaabni san dinniina namaaf hin tahu moo kitaabni san dhaamsa hin qabu kitaabni san kitaaba dhaamsa hin qabne taakka. Amma Rabbiin litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Ummata kana akka dinniintuufi nabi Rabbiitu ja'anii beeke. Ummata dinniinaan isaanitti hin dhufin. Hay nabi Ismaa'il inumaatuu Qureeshitti dhufe jette nabi Ismaa'il dinniinaa tahuu hin dandeenye. Himi as kan. Bar zamana kalutti ka nabiyyiin dinniinaan hin dhufinii ja'a kitaabni akkana siif sareeti. Maa inni kuni maa inni bar nabiyyiidhaan nabiyyiin dinniinaan ka isaan haasoysiisu ka ittiin dhufin jechuu zamana kalutti nabiyyiin dinniinaan ka isaan haasoysiisu ka kitaaba kennamee isaan haasoysiisu zamana kalutti ka ittiin dhufin jechaa malee kitaabni nabiyyana asli nabiyyi ka isaan keessa jiran dinniinaa miti jechuu miti. Dinniinaadha. Nabiyyiin Zamana nabiyyiin kalutti jecha jiru. isaan haasoysiisu dinniinaa ka ta'e zamana Zamana kalutti kalutti ittiin dhufne jecha. Zamana kalutti yaada jiru kana eeysaa fidde? Eenyu jee? Eenyu akka ati itti Lafzi fidde zamana mahadii kalutti? isaa tanarraa fudhanna lama. Lafzi Quraana maadii isaa hadiisa. Tanarraa amma waan biraan qabin kaati. Lakki lakki Lafzi maqur. Mufassira dhaaphu dhaaphu nama tokko mufassirarraa zamana kalutti kan jedhu eenyu? Nam tokko lamaa miti tokko. Hamzaa Sheikh Jaabir. Nama Hamza tokko na laali na mufassirarraa ka laali. Zamana kalutti jedhu eenyu? Tafsiirul Muniir ilaalladhume. Gabaabsa. Okay. Muniir ilaalladhu. Dhaaphu. Maa jirtaayu? Okay. Dhaab dhaab dhaab. Inni Garuu baafne. beetii waliin dhuftee. Amma bayaan na seeta. Abboo Sheikh Hamzaa Sheikh Jaabir. Garaa nama nyaata wallahi. Wallaahi Baay'ee garaa nama waa ani nyaata. Garaa nama nyaadhee fi waa ati nama nyaatteef yaa sheekaa roobe. Garaa nama nyaata. Mana ala isaani. Ammallee kitaaba Nama nyaata. kitaaba naat Mana dabala ragaa sheekha kitaaba xabaqaatul kubraa naat dabala itti fi waa. Dabaliif dabaliif dhiisi kana dabaliif dhiisi Eenyutu waliinuu naasayini dhiise? Dabaliif. Mamma bayaan na siyaasilayin. Maa baafta? Eenyu? Maa baafta? Kama amma bayaan hamaa tuttuquu feeta dhiisi haa. Boatiin namtittii Kitaaba dargaggeettii dandayu. afaan Kitaaba qorfee dandayu. Muhammad Daanichi. Oh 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 jechuu Namtittii malee kitaaba jaartii dandayu. dubrummaa irraa fudhatuutu Iyyuu malee. dadhabee nama alaan Nurraa dhiisi jiraame. nurraa baasi kitaaba Ati kana. Nurraa jechuun baasi salphataa mamma bara. bayaan. Baasi nurraa Koottaa baasi itti kitaaba damaa dandayu. jedhe Mamma bayaan obsi gaa. Kitaaba hin beeku callisi. Akkamitti Calli mamma maali bayaan kitaaba meeshaan dandayu. qabdu ati? Meeshaan qabdu ati? Mamma bayaan nu dhiisi haa. Meeshaa Nu yookaan jalaa meeshaa miliqaa deeggarratti dhiisaa haa. Cal cal meeshaa hin mamma qabdu ati? bayaan kitaaba hin dandeessu. Cal Meeshaan cal qabdu ati? cal cal Os mamma bayaan ka cal meeshaan cal qabne cal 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 jaartii isaa cal miidiyaa cal meeshaa irraa cal haasa'uu cal dadhabeeti. cal. Koottaati baadoon baadoo je baadoon baadoo je kunoo Aboo lafa nu jalaa kuchifte kunoo kuchifte nu jalaa mamma bayaan. isaan Kuchi hin deebu amma. Ish. Awwa maaluma isaa. maali isaan gaabii teessineessu kun Na jalaa kuchifte mamma bayaan. Sheekaa wanni roobee inni angalee kana bilbilaa barbaaddeetu ana jira. ana arrabsuuf kanaa bara way mala barbaaddete duraanuu gaabii teessi hin deebifne tana tameeshan irratti duute way Aboo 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 sheekaa roobee hin deebu mamma bayaan maal taate rabbiin sodaattu. Namni Muhammad Bayaan ofitti tuqee akkana malaan wanni inni angaree mintanaa lubbame wallaahi siin deebifne gaafii tante deebisu. Sheekaa roobee yoo haaliqa sodaatte ol deebi. Wallaahi wa billaahi ani hin baafne. Wallaahi uummanni sii baase jiru warabbal Akkas ka'ba ani hin baafne. Yaa sheekaa roobee rabbuma sodaadhu ol deebi namaa miti. Maama bayaan Hamzaan irraa baasee nyaadhu. Ofii osoo hin arrabsuu kutee bara. Wallaa Hamzaan hin baafne Hamzaan waan biraa laalu tura. Wallaa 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 ammudee tara'uun qabu wallaa billaa hin baafne. Ammaa langadhaan baasaan silaa arrabsee raggatuun barbaada. Meeshaa inni intalattiin Oo badee dubrummaa jira irraa kaa. fudhatu dadhabe sana. Badee jira wallaahi tafsiira baafneef garuu badee Siin jira. deebifnee bar gaafii tantee bar duraanuu gaafii tantee jalaa miliquuf na arrabsee barate maal seeteef. Way. Sobin abbaa moteetara sirra jira kun moteetara sirra hin jiru. Aboo Wallaahi wabillaahi hin baafne wallaahi hin guunne naa mudeetara guutuu naaf hin kennine. Wallaahi wallaahi wayi maali yoo ofii bahe wallaahi osoo hin arrabsu bee bakka na meeshaa ta'ettu sirratti du'e gadi qabi kun oola amma nannaa. dhiisi bakka Wallaahi wallaahi wallaahi. Amma akkamin naa deebi'a duuba amata kana guutuu naaf hin deebi'u. Na dheessuuf si arrabse gaanne ana si dheessuuf na arrabse. Akkana na kasaarte Mee maama. anuu sim jeetan taa'u tura maaliif na arrabse wayi. Akkana na kasaarte maama bayaan. Rabbi sodaatu haa. Gaafii. Yaa Wayi sheekaa roobee sheekitti. rabbuma sodaadhu koo namaami rabbii haaliqa sodaadhu. Bakka asiin dhiisaa koo. Inni kenni kenni Ati nama ganda guutuu jaartii isaa itti yaamu akkamitti ol ba'ee ol ba'ee Dhiisi gaafii gaa naa isa deebise. duubaa namatiin himaa bayaan dhiisi gaa. Maal nama dabar dhugaa dabar afaan itti wallaalee baatu hin baate waan jiru isaa way. Ayyaa sheetitti badaltitti tara wallaa dhaarsitee qabu. Taane boo. Aw maama bayaan rabbi sodaadhu. Hamza Hamza ani dubbanne isaan daanganatti dabree ati dhiisii narrabsini hin jenneeni dideen narrabseera wayi. Ay Aw duba ammaa mata kanan harkadhuuti maal kana goota. Aw sheekaa roobe sababuma kooti. nan viidiyoo takkitti tana irratti hojjedheef jecha bar waan na arrabsellee kaasee dhiifama na gaafateera. Hanga inni fincaan kiyya dhugutti wallaahi hin dhiisu. Wallaahi sheekaa Aw roobee mee baataa miti. dhiisi mee dhiisi wallaahi. Hangam fincaan kiyya obaasetti wallaahi hin dhiisu. Wallaahi wallaahi dubbii tanaan inuma hin dhiifne. Kallattiidhaan itti Wallaahi wallaahi. bilbiluttiin jira Hamza Hamza kallattiidhaan Aw itti itti naa bilbiluttiin bilbili. jiraati. Aw rabbii jee itti naa bilbili. Haala Kallattiidhaan irra bilbiluttiin jiraati obsa obsa fanniseetiin fida obsa obsa fanniseetiin fida. Naa fi du'aayin sii godha wallaahi. Fanniseetiin fidaa turaa turaa maamma bayaanatii suggurami fanniseetiin fidaati jaarsaarri irra kaayee waan sabsatu dhorki jaaniimi fiduttiin jira tura. Tura abaabbaleetiin suuta amoolee dura qabee fidu jiraati xiqqisho obsa. Waggaa lama na arrabse isinitti hin dhagaamne. Hanga Hamza gaafinta tante takka siif hin deebifne. Nabiyyi Allah Ismaa'il Qureesh irratti ergamuu waan ambiyoon hundinuu waan ittiin ergaman qaba waan ta'eef gaafii tana kallattiin quraana keessaa gaafadhu. Quraana keessa. Shuntan akkas. Ayaa maamma bayaan rabbi ofitti naman kaase wallah. Waggaa lamaan barboo obsee fi ara. Awwa dhiira. Awwa waan biraan nase. Yaa rabbi. Obsaa fiddee. Unoo bilbiluttiin jira usa usa. Unoo bilbiluttiin jira kallattiidhaan. Us us. Haloo sheekaa. Ah aboo aboo hin baatu konne. This number is not in service after la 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 wanni kas jamaan jirtuuti dhaabbadha kootu sheeka. Ni bu'e. Kun oolaan ni yaama laal akka bishaanii yaama. Haloo. Ish. Eeg. Viidiyoo shidaadhaatii kallattiidhaan irratti hin bilbilaa amma amma xiiqii keessa gallee mire. Dhaabbadhu turi turi. Turi haa laalanii turi laa. Turi bilbilli isaa gubbaarra jira. Aha. Kunoo laala. Hal Ishiishe. Barbe. No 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 no. Bade wallaahi. Rabbi maatiin na kasaare dhiisi. Ha aloo sheekaa roobee akkami? Ana obsaadha obboleessa kee. Ana obsaadha ol deebi. Ol kaasigaa ol kaasigaa saayib. Aboo beekaadhaan namarra cufu jira bineensi laal beekaadhaan namarra cufa laal. Kaasee cufa Hamzaa laal. Laal. Samaali telefoonni kunoo sagalee hin qabuutiish. Isaaniin ol kaasame. Namni afaan sagalee ol kaase baate. Aw guyyaa kiyya gurraachomsita wallaahi. Awsuus Hamzaa Guyyaa us. gurraacha. Hamza Ayyaamoo Aw yaamime yaamime. Wayii. giddiin ol deebisaa qoy. Ni beeka gara silkiilee Hin jalaa dhufu boo hin silkiin dhufu arrabsee arrabsee. mucaan keenya dogongoree jiraati hin dhufu wallaahi. Boo ofiif qoyaasin. Mee cufi baate cufi. Cufi. Yoo inni kaasee baate adaam bakka inni jirutti ani itti dhaqaadha. Hin kaabtu bara albaatiidhaan. Hin kaafte waayerde. Wanni duraanuu bargaafii ta'e dhiyeessu ni maal godhaa ana arrabsa gaafuma ta'e yoo siif deebise of. Maaliif leenca rafee kana maa ofitti kaasa inni? Maaf itti kaasa? Wallahi mee namicha ifiifuu Sheekaa roobee dhiisii akka sheekaa roobee oliituu siif hin deebisu. Wallah wallah siif hin deebisan. Muhammad hundi isaanii mee Muhammad Amiin kana gaafadhu si haaf deebisu mee. Muhammad Amiin Isa waynaan sababa jee arbaaniif kaniin jecha gaafadhuufan. An Muhammad Amiin mantiqa waynaan keessa jee seenaa kana siif haa deebisu gaafadhu ishee. Inni waynaan jee kaniin gaafadhuuf. Ee waayee eekka okkee sun gara hayyee sheekuma roobees awaan silaa isuma san naa salphifta jeebiya. Wallah wallah. Na aarseera. Akkamitti afaan kamiin na arrabsan afaan kamiin na Assalaamu qeeqan. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Amiin obsa obsa. Sirraa sirraa deemnee jira. Muhammad Bayan gaafii hojii manaa ji'a takkaa Yee. si kennu tabaraasa qabdu ji'a ji'a gaafii ji'a takkaa si Gaafii kennu angaafi abbaa kiyya gaafii waan ji'a hin ji'a beeku takka irraa siif anaasa. Waa'ee mantiqa irraa amma ji'a sheekaa takka rooba irra ji'a hin jira. takka turtee na Hawaasa jala deebite. taa'e nu laaluu Aqiidaarraa aqiidaarraa na gaafadhu yookiin na dhiyeeffadhu akkas. Amma nuti sheekaa roobee barbaanna. Ji'a Olyaan takka amsa. baruma abbaa feete gaafattee deebita ji'a takka keessatti. Kan gaafan baradheen sii deebisa. Alhamdulillah kitaaban baradhe barsiisaan jira malee nuyi. Ittiin ofiin dhaadu. Yaa? Hawaasa kiyannaa turaa bakka inni salaata deemeeti. Yallaa deema. Garuu ammoo sirraa Muhammad Amaan raggataa agartee bilbila kiyya nama dubbisan. keessaa? Ee argee isin argeera isin Yaa. argeera.